akkuma viidiyoo tana banteen gammachuun hundi si yaabanamtu. Akkuma aamiin jetteen rabbiin kadhaate hundi siif haa qeebalu. Akkuma sheer gooteen khayrii hunda rabbi sheer si haa godhu. Jiruu addunyaa tana keessatti boqonnaa sammuutiin rabbi si haa gammachiisu. Yaada sirraa qabee, gadda sirraa qabee, cinqii sirraa qabee rabbi si haa gammachiisu. Qalbii ta'e imaanatti si guutee rabbi si haa gammachiisu. Fayyaa guutuu siif kennee rabbi si haa gammachiisu. Fayyaa guutuu siif kennee rabbi si haa gammachiisu. Umrii barakaa qabdu siif kennee rabbi si haa gammachiisu. Qabeenya barakaa qabu guddaas qabeenya halaal siif kennee rabbi si haa gammachiisu. Rabbiin amala bareedaa, amala gaarii siif kennee rabbi si haa gammachiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsa bareedaa barakaa qabu siif kennee rabbi si haa gammachiisu. Simbaan ilmaan diin qabu ka barakaa qabu siif kennee si haa gammachiisu. Mana bareedaa barakaa qabu, mana khayrii, mana zikirii, mana quraanaa, mana ibaadaa, mana bareedaa siif godhee rabbi si haa gammachiisu. Nama fira keetii hunda siif qaceelchee rabbi si haa gammachiisu. Nama ati jaalattu hunda rabbi siif qaceelchee rabbi si haa gammachiisu. Bakka tarkaanfattu hundatti gammachuu hirkadhu, gammachuu rabbi siif haa kennu. Bakkuma deemtu hundatti, bakka galtu hundatti, bakka jiraattu hundatti nama gammachuun jiraatu rabbi siif haa godhu. Qur'aana barachaa jirtu rabbi si haa barsiisu. Nama qur'aana galgalaa ganama qara'u namatti dalagu rabbi si haa godhu. Namatti dalagu rabbi si haa godhu. Nama waan qur'aanni jiru itti hojjetu, nama hojii jijjiirratu, nama san rabbi si haa godhu. Yeroo dhiyoo keessatti nama qoma galfatu rabbi si haa godhu. Hatti hojjetu rabbi si haa godhu. Nama quraanni ragaa bahuuf rabbi si haa godhu. Kana laalu jirtu, rakkoo si jirtu, ta rabbi malee namni hin beeyne, rakkoo san ammumatti rabbi si haa furu. Rakkoo san ammumatti rabbi si haa furu. Furmaata rabbi siif haa fidu. Furmaata rabbi siif haa fidu. Miskiinummaa siifi miskiinummaa akka bahaadhii adda fageessatti adda isinaa fageessu. Siifi dilii akka bahaadhii adda fageessatti adda isinaa fageessu. Siifi gabrummaa akka bahaadhii adda fageessatti rabbitti isinaa fageessu. Siifi wallaala akka bahaadhii adda fageessa rabbitti adda isinaa fageessu. Siifi warra siirii fi falfalaan deemu akka bahaadhii adda fageessatti adda isinaa fageessu. Sharrii hundarraa rabbiin si haa fageessu. Gara khayrii hunda rabbi si haa dhiyeessu. Ammumarraa iimaanan si gammachiisee nama marraa toobatu rabbi si haa godhu. Nama guyyarraa toobatu nama karaa rabbii deebi'u. Nama khayrii sheer godhuun itti urgooytu. Nama khayrii hojjechuun itti urgooytu. Nama waan rabbi qofa jaalachiisu fedhu. Nama hanaa harkanii hin qabne, hanaa beekanii hin barbaanne, nama garsiifachuu kan barbaanne, nama akkasii rabbi si haa godhu. Ammumarraa waan irra jirtu sanirraa nama toobatu rabbi si haa godhu. Waan irra jirtu sanka waan sanirraa ammumarraa nama toobatu rabbi si haa godhu. Rabbiin siifi haraam akka bahaadhii adda fageessatti adda isinaa fageessu. Siifi zinaa akka bahaadhii adda fageessatti adda isinaa fageessu. Siifi farshoo, siifi waan haraam jaamaa hunda akka bahaadhii adda fageessatti adda isinaa fageessu. Bultiin tee si haa bareeddu. Hireen tee si haa toltu. Bultii tee rabbi si haa bareechu. Hiree tee rabbi siif haa bareechu. Fira kee kan hamtuu si yaadu, kan si tuffatu san rabbi siif haa qaceelchu. Fira kee kan si jaalatu rabbi si haa godhu. Kan si nyaachuu fedhu osoo hin taane fira si bira dhaabbachuu fedhu. Fira lubbuu isaanii dura si jaalatu, siif kennu. Firas akkasii rabbi si haa godhu. Fira wal dide rabbi walaa taasisu, ollaa wal dide rabbi walaa taasisu, jaarsaa jaartii warra wal dide rabbi walaa taasisu, ilmoo fi haadha warra wal dide rabbi walaa taasisu, jaalala rabbi sin jidduutti haa darbu, jaalala rabbi sin jidduutti haa darbu, ammumatti rabbi sin haa gammachiisu. Amiin amiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.